Bulchiinsa sablammii Oromoo fi aanota ollaa godina Shawaa Kaabaa irraa walga'iin yaa'ii marii nageenyaa gaggeeffame. Yaa'icha irratti kutaaleen hawaasaa garaagaraa fi bakka bu'oonni hawaasaa magaalaa Axayetti marii gaggeessaniiru. Fayyeeraa Maammoo dabalata qaba. Bulchiinsa sablammii Oromoo fi aanota ollaa godina Shawaa Kaabaatti mariin nageenyaa hawaasa saboota lamaanii hirmaachisee gaggeeffameera. Mariin nageenyaa kun hawaasaa fi hooggantoota aanaa Jillee Dhummuugaa fi aanaa Efraataa Gidim kan hirmaachise yoo ta'u, haala nageenyaa naannawichaa irrattis mariin nageenyaa gaggeeffameera. Hirmaattotni hawaasa gama lamaanii irraa maricha irratti hirmaatan akka jedhanitti hawaasni daldaltoota siyaasaaf osoo gurra hin kennin nageenya isaaf dhaabbachuu akka qabu hubachiisaniiru. Kijiba wahiitii fi quufata siin nu gahee ውሸትና ጥጋብ ነው እዚህ ቦታ ያደረሰን mee oolma har'a oolle kanarratti rabbumaa jennee kijiba haadhiifnu ዛሬ ውሎ እዚህ አዳራሽ ተሰብስበን የዋልነው ውሎ እንደው ለፈጣሪ ብለን እንደው ይሄንን ውሸት እንተው ዋን darbees kaasuu haadhiifnu ያለፈውንም ባናነሳ namni obboleessi duraan du'in ilmi duraan du'in hin jiru ወንድሙን ያልቀበረ ልጁን ያልቀበረ ሰው የለም kuni guutuun wasanarratti wal hin dinne naannootti wal hin dinne ሁሉ ሰው ያለቀው በወሰን ወይም ደግሞ በሚስት ወይም በሴት አይደለም ቁፈቱ አርማን ነው ጋሄ ጥጋብ ነው እዚህ ቦታ ያደረሰ ጥጋብ አመሜ ሀዲፍ ነው እኛ ሽማግሌዎቹ nuti maanguddoonni yaalleerra itti dadhabneerras hooggantoonni keenyas yeroo rakkoon nageenya nu mudatu nu waliin dhaabbachuun ka magaalaa Xaayetti nageenya buusuuf as nu waliin turuun gidiraa kana hunda arguun yeroo ammaa kanaaf nu gahuu isaaniif gammachuu guddaatu nutti dhagahama. ይህን ሁሉ መከራ አይተው ለዚህ ሰዓት መድረሳችን እጅግ የተለየ ደስታ ይሰማል። Bulchaan olaanaa godina Shawaa Kaabaa Obbo Makkaashaw Alamayyoo waltajjii irratti akka dubbatanitti qaamoleen gama lamaanii nageenya hawaasaa booressuu barbaadan jiraachuu eeranii hawaasni isaaniif gurra kennuu akka hin qabne himaniiru. ብሔር ለብሔር ግጭት የሚፈጠር sabaa fi saba kan walitti buusu midhaan namarratti horii gadhiisee kan nyaachisu walitti bu'insa kan uumuu fi qoosaa saboota lamaan gidduu jiru hoogganaan dhaabsisu yeroo ammaa uumamuu danda'eera. wal nyaachuun nu hin fayyadu. hattoonni lama yoo wal lolan Oromoo fi Amaarri wal lolan jennee kilaashi fudhannee ka'uun nu fayyadu. መባላት አይጠቅመንም። ሁለት ሌቦች ከተጣሉ ኦሮሞና አማራ ተጣላ ብለን ሆበለ ክላሽን አንስተን መውጣት Bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo Obbo Hayimed Alii waltajjii irratti akka dubbatanitti daldaltoonni siyaasaa hawaasa kana meeshaa godhachuu barbaadan jiraachuu caqasanii qaamoleen kanneen hundee isaanii irraa balleessuu qabna jedhaniiru. Abbootii kiyya kana sinitti himu, haadholii kiyya kanan har'a sinitti himu, kan barsuufi fuulatti walitti himuu dandeenyu. Biyya alaa warra taa'ee uummata kanarratti daldalaa jiru dhala ilma Oromoo qabdii qabsiise siniifan himu. Qawwee takkaa fi kaartaa lamatti bite lubbuu ilma Oromoo kan galaafataa jiru nurraa dhaabbatuu qaba. Itti soomuu qabna. akka daa'imni harma haadhaa buusan bu'uu qaba jarri kun haa ga'uuti eeggata jiilletti kaasan jira biyyi tole biyya ormaati hangafummaan ormitti bulee jira itti bulfatee jira biyya tana maaf of harkaa baafna karaa sobaarra jirra sobni haafu dhugaan haa dhaabbatu. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii aanaa Jillee Dhummuugaati.